There is a limit to what you can give. A. Discuss. B. Dispute. C. Condemn. D. Compromise. A. Childhood. B. Childish. C. Jirra jirtu hordoftoota keenya intaraansii bara 2016 jechuudha. Akka biyyaatti jechuudha. Ingiliffaa irratti gaafii vokaabulariidhaaf dhaloyte. I think gaafii 5 fakkaata yaa gaafii 5tu kenname jechuudha vokaabulariidha. Bara 2016 jechuudha bara darbee. Educational Assessment and Examination Service yookaan immoo EAES Ethiopian Secondary School Leaving Certificate Examination kan jedhu yookaan immoo ESSLCE kan jedhu jechuudha. English Hamlee jechuudha kan fudhatamte jechuudha bara 2016 Ethiopian calendar asumaanuu jechuudha telegiraama keenya kana Afrikaan quick learners kan jedhu kana join godhaadha achirraa bal'inaan jechuudha tana PDF-dhaan achirratti isin maxxansa waan ta'eef achirraa argachuu dandeessan jechuudha. Haatteef ofnu Section 3 Vocabulary Complete instruction jechuudha. Question from 19 up to 24 are incomplete sentences dha. Incomplete sentences saniifuu guutuu danda'uu qabdanii. There are 4 alternative words or phrases A up to D. Filannoo A'dhaa hanga D qabdanii. San keessaa filachuu danda'uu qabdan. Given below each question, choose the words or phrase that best complete the sentences and blanken the letter of your choice on the separate answer sheet provided. Okay. Gaafiin 19ffaadha. Any negotiation is a give and take process, but there are things we cannot dash for anything. There is a limit to what you can give. Negotiation irratti jechuudha. Wanta give gootuuf take process jira jechuudha. Wanta fudhattuuf kan kennitu jechuudha. But garuu there are things we cannot dash for anything. There is a limit to what you can give. A. Discuss. B. Dispute. C. Condemn. D. Compromise. Explanation isidha. Gaafiin compromise taati deebisaan compromise idha. Explanation isaanii tokkoon tokkoon ilaallu. Why the D is correct and also why the another choice is incorrect. Kayo balina kan lalo tayo jechuudha. Discuss discuss and while negotiation involves discussion. Dhugaadha discussion involve goote jechuudha. The sentence refers to give and take process. Saying you cannot discuss something for anything makes little sense in a negotiation that is already happening. Waan gartee si dura taasifame tokko irra deebitanii akka haasoftuuf yookaan immoo dhaleessituuf hin eeyyamamu jechuudha. Dispute. Bino. Dispute. To dispute means to argue yookaan disagree jechuudha. The context is about what you are willing to give up yookaan compromise, not whether you are willing to argue jechuudha. Not whether you are willing to argue. Isin sirra jiru. This means to express strong disapproval. You don't condemn an item in exchange for something else in a negotiation. You either trade it or you don't. Sanifu D is the correct answer. Akkuma jalqaba isiniif yaalaa ture jechuudha. Compromise means to make concession which directly related to the limit to what you can give. Kayyoo wajjin kan relation qabu maal jechuudha. Compromise dha jechuudha. Okay, gaafiin itti aanu gaafii 20ffaa maali? The conflict between two countries had dash effect on their economy. They have been spending a lot on armament. Isin irra jirtu A. Encouraging. B.
a disastrous, C, a complementary, D, an easing. Kanaafuu asirratti maal hubachuu danda'u qabdan hoggaa akkatti dubbistan conflicting between biyyoonni lama walitti gaafa buute jechuudha. Haddaash effectii qabdi. On their what economy isaanii irratti. Dhiibbaan isaan economy isaanii irra qaban maal jedhama? They have been what spending a lot on armament irratti baay'ee baasanii jechuudha. Kanaafuu encouraging ta'uu maal jechuudha disastrous yookaan damage katoo kana ta'a jechuudha. Complementary hin ta'u enda easing hin ta'u jechuudha. Okay, conflicting between two countries had dash effect on their economy. A, encouraging. Conflicting and the heavy spending on armament yookaan weapon kennuun jechuudha are negative for an economy, so they cannot be encouraging. Kanaafuu wanni weapon yookaan meeshaan waraanaatu jechuudha maaliif conflict wajjin walitti deemti malee encouraging gootu jechuudha. Kanaafuu encouraging godhu economy jechuudha. Kana economy wajjin maal jechuudha negative jechuudha. Maaliif sababa meeshaa waraanaa san bitaniin economy isaanii effect taati malee maal jechuudha encouraging taatu jechuudha. Okay. Gaafiin isii sirra jirtu maal jettee jechuudha deebisaan isii sirra jirtu si choosing jechuudha. A complementary hin taatu. This would means the conflict helped ya or completed the economy kana help gooti walitti bu'insa. Akkasumatti complete the economy. Where spending usually drains resource from other sectors rather than complementing them. Dirra kajiro an easing. Easing implies making something easier or less painful. High military spending during a conflict creates financial strain. Not easy jechuudha. Kanaafuu biirra ka jiru disastrous kennu. Maal jechuudha? Correct ta'a jechuudha. Disastrous matches a negative context of high spending on weapon yookaan meeshaa waraanaa san of war. Kajoo kanaaf fit ka godhu deebisaa sirra ka jiru kanaa sirrii ta'a jechuudha. Biirra ka jiru kanaatu sirriidha jechuudha. Gaafiin 21ffaan a new cure for malaria has been found. This would reduce the dash of the disease, especially in developing country. Okay. A, immunity. B, longevity. C, famine. D, fatality. Kanaafuu correct answering fatality dha jechuudha. Kanaafuu immunity jechuun is a cure helps people recovery dhaaf ka maal jechuudha tajaajiltu. It doesn't reduce dha. Kanaafuu hin hir'istu jechuudha. Immunity is that body's ability dandeettii madiidummaa qaama keenyaati to fight the disease qaama dhibeewwan maal godhuudhaaf jechuudha fight godhuudhaaf madiidummaa qaamaa jennaan. We want to increase immunity not reduce it jechuudha. Kanaafuu immunity kan itti increase goonu malee isii maal jechuudha gadi hin hir'isnu jechuudha. B'n ammoo longevity jedha. Longevity refers to long life jechuudha. Reducing the longevity of a disease is an acquired phrase. Medicine typically targets the days rate of it. Kanaafuu longevity sin ta'u jechuudha. Famine kajennu kanoo. Famine is a widespread scarcity of food jechuudha. Babal'ina hanqina nyaataati jechuudha. While malaria is problem in developing country biyyoota guddataa jiranitti jechuudha. Malaariyaan waan rakkoo qabduuf jechuudha. Dhiibbaa waan qabduuf medical care for disease doesn't directly reduce the food shortage. Hanqina nyaataa san hir'isuu hin danda'u jechuudha. D is correct choice. Fatality refers to the number of days which a car would successfully lower. Kanaafuu
fatality is the correct answer yennan. Gaafiin 22ffaan due to economic and cultural factor many children in the countryside dash of school jechuudha. Kanaafuu sababa hanqina ekonomiitiin akkasumatti aadaawwan duubatti hafoo cultural factor jechuudha. Many children ijoolleewwan hedduun biyyoota magaalaa osoo hin ta'in jechuudha baadiyyaa keessatti barumsarraa ala tahanii hiikaan isaa barumsarraa ala ta'ee jechuudha. Sababa maaliitiif? Sababa hanqina ekonomiitii fi akkasumatti ammallee kaalcharaalee jechuudha. Ekonomii hanqina maallaqaa akkasuma kaalcharaal gaafa inni fakkeenyaaf amma barumsa seenuun kun yookaan barumsa barachuun kun akka duubatti hafumatti warri yaadanis jiru jechuudha kaalcharaalii. Yookaan immoo sadarkaa barumsatti seenan jaanii eega guddatanii of baran jechuudha kan seenan jaanii warri yaadanis jiru jechuudha. Saniif cultural factoriin kana qabdi jechuudha ijoollee irratti. Kanaafuu many children dash of school kan yookaan maal jennaan jechuudha leave out kan kun leave out miti. To leave out means dhiisuu jechuudha. Gallakkisuu omit yookaan exclude yookaan omit someone. Children don't leave out of school jechuudha. They are either left out of the activity or they leave the school entirely jechuudha. Run out means to have no more of something jechuudha. Like running out of milk. Sifaarsuu barbaade fakkeenyaaf ammaan tana I am running out of words jettee ibsuu dandeessan jechuudha. Gaafa ammaayis akkasuma galateeffachuu barbaadan jecha siif hin qabu yaada yoo of keessaa qaba. Bar jecha siif hin qabu. Akkaan itti galateeffadhu jecha siif hin qabu jechuudha. Hiika yoo of keessaa qaba jechuudha. Running out kan jedhu. Running out of milk hoggaa jedhu maal jechuudha? Aanan hin qabnu jechuudha. It doesn't fit the context stopping education kana fitti godhuu miti jechuudha. Kanaafuu deebisaan ta'u jechuudha diirra ka jirus. Okay. Fall out ka jennu diirra ka jiru. Run outiin sirra jira diirra ka jiru ammoo fall out dha jechuudha. Fall out dha. This usually means to have an argument with someone or for an object to physically fall from a container. It is not the standard terms for leaving school jechuudha. Kanaafuu B is correct answer. Drop out jechuudha deebisaan sirriidha. Drop out is specific phrasal verb used for quitting an educational program jechuudha. Kan fayyadamnu maal jechuudha? Drop out jechuudha. Drop out jechuudha. Gaafiin 23 argamte jechuudha akka koodii qormaata kanarratti. While building collapsed when it was hit by a missile, only 2 dash children were found alive in the rubble. A. Mysterious. B. Miraculous. C. Fortunate. D. Fearless. Kanaafuu, which one is the correct answer as you think? Kanaafuu, the correct answer in kamee jechuudha miraculous kan it will be correct answer jechuudha. Ibsa isaanii gaafa ilaallu mysterious while the situation is intense. Mysterious describes something strange or unknown, waan hin beekamne tokko jechuudha. Waan keessummaa ta'e tokko yookaan waan hin beekamne tokko gaafa ibsinu mysterious jennaan. It doesn't fit the context of surviving a building collapse kana hin ibsitu jechuudha. Fakkeenyaaf amma God works in mysterious ways jennaan. Karaan beekamne rabbiin maal jechuudha? Hojjeta jechuudha. Hojii rabbii hin beekamu kajaan maal jechuudha? God works in mysterious ways. In mysterious way jettanii deebisuu dubbachuu dandeessan jechuudha. Fortunate sirra ka jiru jechuudha. This means lucky. While they were lucky to be alive, miraculous is a stronger, more common term used when survival seems impossible in total destruction. In maal jechuudha? Impossibility jechuudha.
Kanaafuu fearless kan jedhu dhiirra kan jiru jechuudha. Being fearless yookaan brave doesn't explain how they were found alive in what rubble. Survival in the collapsed depends on lucky or miraculous, not bravery jechuudha. Kanaafuu miracle kan jedhu maal jechuudha? Would be the correct answer ta'a jechuudha. Miraculous. Kanaafuu B is correct answer. Miraculous emphasize that their survival was almost impossible given the rebel. Gaafiin isa dhumaa 24ffaa maal jettee jechuudha. I think dash memories are usually pleasant. That is because as children we didn't have to worry about the hardship of life. Kanaafuu A childhood, B childish, C children, D child. Kanaafuu childhood jenteen tun deebisaan irra jirtu sirriidha jechuudha. Childhood. Okay. Gaafa definition isaanii ilaallu jechuudha. I think dash memories are usually pleasant. Childish means this is often as insult meaning jechuudha. Silly yookaan immature hin bilchaanne yookaan hin guddanneeti jettanii ijoollee jettanii gaafa akka arraba fayyadamtu jechuudha. Ati warra daa'imaa gaafa itti nama tokkoon arrabsitu nama tokkoon jettu maal jechuudha? Arrabsaa jirta jechuudha. You are childish jechuudha. Ijoollummaan sirraa hin baane faayanii kan arrabsanii jirani. Akkas jechuu isaati akka sana of keessaa qaba jechuudha childish jechuun. It doesn't describe the period of life sirra kan jiru children. This is plural noun jechuudha. Plural noun you cannot use children as an adjective to describe something yookaan memory kan kana jechuudha. In the grammatical structure keessatti fayyadamuu hin dandeessanii jechuudha. Kun just plural of the child jechuudha. Dhiirra kan jiru immoo child akkuma beektan is singular jechuudha. Kanaafuu child is a noun jechuudha. Kanaafuu singular noun dha. Childhood is what specific noun form used to describe the state or time of being a child jechuudha. Ijoollummaa irra turre san kan ibsinu childhood. Fakkeenyaaf amma haadha warraa abbaa warraa inni amire fakkeenyaaf amma namni tokko gaafa fuudhee abbaa manaa ta'uun akkami? How about the fatherhood? Yoo heerumtee yoo how about the motherhood? Haadha ta'uun akkami? Abbummaa ta'uun akkami? Jettanii gaafa gaafattan akkana gaafachuu dandeessan jechuudha. Gaafa dardarummaa taate maal jennaan jechuudha? Adulthood jennee dubbachuu dandeenya jechuudha. Kanaafuu correct answeriin A dha jechuudha. Childhood kan jennu correct answer taati. Paartii tuun maali? Substitution of instruction kan jiru bal'inaan kan yeroo dhuftu hojii ilaallu ta'a. I guess gaafii 5 jechuudha. Bal'inaan kan ilaallu ta'a jechuudha yeroo dhuftu. Akkasumas itti daballee waa'ee giraamaarillee kan ilaallu ta'a jechuudha. Akkasuma waa'ee akkamii paaraagiraafii keessaa gaafii deebisuu kan dandeenyu bal'inaan kan ilaallu ta'a jechuudha yeroo dhuftu. Hangasitti yeroo gaarii qabaadhaan affeerra teenya. Thank you so much.